الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب لا يمسنا فيها. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا واحدا وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى بدع، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan، Rabbi subhaanahu wa ta'ala galanni haa ga'u. Rabbii nagayaa walitti nu fidee, Rabbi subhaanahu wa ta'ala duniyaa tanarratti wanni inni jee malee hin taane, networkii Rabbiitii alatti wanni takka ta dalagamaan jirtu. Abbaa qoreen jirtu, abbaa gufatu inda Allah, Rabbi bira katabamtee jirti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dabarsee jira. Karoora Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kaayee jiru. Duba insha Allah kalee yookaan warra gartee biyya alaatiif yeroo isaan bira ganamaa waa'ee gartee baatii khayrii tana, baatii ajaa'ibaa tana irraa dubbannee ture. Guyyaan kurnan kun guyyaa jabaa ta'uu irraa dubbannee jirra. Guyyaa kana fursaa gartee carraa guyyaa kanaa akka nam tokko hin dabarre, namni gartee zikrii fi waan adda addaa gartee dabarsuu qaba. Zikriidhaan dabarsuu qaba. Sadaqaa kennachuun dabarsu, Quraana qara'uun dabarsu, yoo danda'e gartee soomana irraa soomanu, yoo hadiisillee ittiin jiru gariin ulamaa'iin gartee gaariidha, gartee soomana tamtu dalagaan ati dalaytu, soomana soomantu, zakaa sadaqaa kannattu, Quraana qaraatu, nama gargaartu, nama walitti araarsitu, du'aa'ii godhachu, kun cufti gartee barbaachisa. Irraa dubbannee turre, gartee maa bii kifaaya qacoolotti gartee irraa dubbanne. Arraan tana warra gartee galata Rabbii wallaale, warra galata Rabbii hin beeyne, warra Rabbiin subhaana wa ta'aalaa gizee waa godheef galata Rabbiin isaan gartee nu godhe jaan. Yoo gartee balaan itti buute, yoo rakkoon itti dhufte, yoo dhukkubsate, yoo duniyaan irraa akka malee taate, yoo inni miila dhabe, yoo rakkoon isarra dhufte, yoo dhukkubsate, yoo namni irraa du'e, galata Rabbii hin beeyne. Ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa "Wala in shakartum la aziidannakum" jee. "Wala in shakartum la aziidannakum" jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Mee wa ta'aalaa biha al-insaan, wasiyyaan dhaamsi dura dursoo Rabbiin ilma namaatiif dhaame, qaala ta'aala, Rabbiin ol ta'e maal jee? "ووصينا الإنسان بوالديه". ووصينا الإنسان, ilma namaa kana ni dhaamneef, بوالديه, haadha abbatti tola oolii dhaamneef. حملته أمه, haati tun gartee ni ba'atte, garatti ba'atte, وهنا. Calaa wahnin, dadhabbii gubbaan. Wa fisaaluhu fi aameyni, looysisuun amata 2. Anishkur lii, asi bikkii nuti barbaannu. Anishkur lii, anaaf galata galchi. Waliwaalidayka, haadha abbaa keetiifillee galata galchi. Ilayya almasiir. Eyna shukru? Yaa nama gartee Rabbiin fayyaa kanneef, yaa nama Rabbiin duniyaa Rabbiin itti cabse. Ni beeynaami obboleessoo. Ni beeynaami. Asuma bullee mana duuba shir jennee achi sagaraa baanee as deebinee rafna. Rabbiin subhaana wa ta'ala tana keessaa si baasee ammaa qallaa jaarrattaa, ammaa mana ajaa'ibaa jaarrattee saga hada akbaru ni'ima. Mee ni'imaan tun galata gartee eenyuuf galchu jirta? Eenyuuf galchu jirta? Rabbii subhaana wa ta'ala mana kiraa keessaa si baasee mana kee jaarrattee waan cufa Rabbiin sii godhee ati immoo galata Rabbii wallaaltu. Ani Rabbiin maal naa godhe? Fayyaan Rabbiin sii kenne hoo? Fayyaan Rabbiin sii kenne hoo? Anishkur lii yabna Aadam, anishkur lii, anaaf galata galchi. Wali waalidayka, haadha abbaa keetii galata galchi. Ilayya almasiir, deebiin tee gamuma kiyya. Gamuma kiyya deebiin tee. Mee gartee waywaata nuti itti jirru. Nuti Rabbiin akkana maaree nu godhe, nuti kana taane, maarree akkana taane, akhi, fayyaa Rabbiin sii kanne tana maa dagatta? Ni'imaa Rabbiin tola sirratti oole tana maa dagatta? Arraan tana warri gartee kalee lama hin qabne kaleen lama daameej taate. Rakkoo isaan irra jiran laali, amma amma dhiqatan. Warri sombikka malee ta'e akkatti jiran laali. Warri gartee mataan akka malee ta'e onneen chaarjiin dalaydu akkatti jiran laali. ولذلك لما جاء لقمان يوصي ابنه، ilma isaati Luqmaan wayta dhaamu wasiyyaa, qaala lahu, waan je'een ilma isaatiin maal jee Rabbii subhaanahu wa ta'ala wayta irraa dubbatu Luqmaan irraa? ولقد آتينا لقمان الحكمة، الحكمة والعلم أسابة القول جنين علمي نفسه. Namni gartee galata galchu Rabbiif فإنما يشكر لنفسه، dantuma isaatiif. Ummata jazaakallaahi wallaale, ummata Rabbii subhaana wa ta'ala waa godheefi galata Rabbii dagatee wallaale. هذه الدنيا. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله، أن اشكر لله. أبو ربي galata galchi. ومن يشكر، namni galata galchu، فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. Dhumatti hangasuma. Namni Rabbiif galata galchee dantaa isaatiif. ولئن شكرتم لأزيدنكم. Ziyaada dhabde, ziyaadaa duniyaa dhabde, ziyaadaa fayyaa dhabde, alhamdulillah, yaa Rabbi fayyaa naa kannitee jettee rakaa lama salaatuun beeytu, shukrii rakaa lama beeytu. Duniyaa Rabbi sii kanne irratti bikka Rabbi irraa si baase irraa bikka biraa si geeyse galata irraa hin galata gartee Rabbiif hin galchitu. Aboo, kaleedhaan mana duuba sagaraa ba'u ture, arraan tana gartee fooqirra ol beetiin achi gubba sagaraa bahee gad dhufaan beeytu, hin beeytu. لا تعرف the use galata hin beeyne. Nama dhama'ee gartee إلا همه الدنيا, maallaquma wali qabu, maallaquma wali qabu, maarree ta'uu qaba, maarree ta'uu qabna, mitiqishoo ta'uu qabna, tanuma gartee wanni inni yaadu. Kalee waan keessa turte laali, arra bikka jirtu laali. Idan galata Rabbiif galchi. Kalee dhukkubsataa turte, arra fayyite. Kalee fayya qabda, arra si dhukkuba. Alhamdulillah ji, si fayyisa Rabbiin, si fayyisa. Kalee balloo keessa turte, arra cinqii keessaa si baasa. Kalee cinqii keessa turte, arra balloo keessaa si baase. أين الشكر؟ Mee galanni Rabbiif galchitu ma akka nama waan beeyne taate. ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه. Namni Rabbiif subhaana wa ta'aalaa galata galchu, namni galata Rabbii gartee Rabbiif galata galchu, fa innamaa yashkuru linafsihi, dantuma isaatiif. Rabbiin wanni inni gartee angoon isaa ida'amtu hin jiru. Baatee Rabbuma kunuu hin jiru maa reettee iyyaa ooltus, angoon ati Rabbiif idaatu ta Rabbirraa irreeftu numa hin jirre Khaaliqa keetirraa. Waman yashkur fa qananii Rabbiitti namni kafre, fa inna Allaha ghaniyyun, dureessa Rabbiin, hamiidun, faarfamaa. Alhikmatu allatii ataaha Luqmaan, beekuun beekomsa. Hikmaa ajaa'ibaati. Hikmaa ajaa'ibaati. Arra nama tokko ka waa sii godhu sii godhe jazaakallah wayoo itti jetteen, wayta ati jazaakallah jettuun galata Rabbiillee beeyti ati. Tanaaf Rasuulli Islaam maal jedhe? Riwaayaa Imaamu Ahmad, Albaaniin sahih godhe. Waman lam yashkuri naasa lam yashkurillah jedhe. Namni galata namaan beeyne galata Rabbiin beekuu jedhe dhugaa. Silaa nama galata takka sii godhe jazaakallah jechuu ni qabda. Wayta ati jazaakallah jetteen suwaaba qabda. Ajaa'iba. Waman lam yashkuri naasa lam yashkurillah. Namni galata namaan beeyne galata Rabbiin beeku. Tana banneemi nuti. Tana banneemi. Nama waa sii godhe, nama guyyaa tokko waa sii godhe, ati gartee ololaa fi maalii fi kanarra banta. Tana gaa ummata masmaraa bee kasaaraa hamtuu, badii hamtuu. Shufa shukr, galanni akkasi baase. Guyyaa tokko nama sii je'ee dubbate galata isaa maa wallaalta? Maa wallaalta galata isaa? Abbaa fedhee waa ta'u galata isaa wallaaluu hin qabdu. Waan inni sii godhe mari kaaseta, waan inni siif ta'e mari. Yawman min al-ayyaam wayii sii godhe galata harkachuu qaba. Beeyne galata Rabbiin illee hin beeku. Nama galata namaa icha Rabbiin galata galchuu akkamitti gartee sadarkaa tanarra ga'uu dandeessa? Al-ibaadatu, ibaadaan tun gartee du'aa'ii Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi Mu'aaz ibnu Jabaliin gorse. Li'annahu baatiin tun baatii gartee du'aa'iitti ajabaatan, baatii keessan du'aa'ii heddummeeysan, Quraana qara'an. Si galu jiraami? Chaansii itti fayyadame. Guyyaa 10, afdalu ayyaami duniyaa, afdalu ayyaami duniyaa, irra caalaa gartee guyyaadhaa duniyaa tanarraa guyyaa kurnan kana, guyyaa gartee kurnan kana Dhulhijjaa jechuudha. Carraa itti fayyadame. Wakadhalika du'aa وهذه الوصية الثاني، dhaamsi lamadaa. ولذلك كان عليه الصلاة والسلام علم معاذا، معاذ بن جبل برسيس رسول صلوات ربي السلام عليه دعاء عظيما، دعائي قدو برسيس، دعائي جبدو. فقال وان جين: يا معاذ، ميرا كي جولت، يا معاذ رضي الله عنه، يا معاذ جين رسول الإسلامي: والله إني لأحبك يا معاذ، والله ربك خديسين جالة جين رسول صلوات ربي السلام عليه. انظر انظر، رسول صلوات ربي السلام عليه صحابة إسات نغرتي معاذ بن جبل: والله يا معاذ سين جالة جين رسول صلوات ربي السلام عليه. أوصيك، سين جالة يا معاذ كيا رضي الله عنه. كزي رسول صلوات ربي السلام dhiisin، an taquula jechuun dhiisin، yaa Mu'aaz: Allaahumma, yaa Allaahumma, a'innii, na gargaari, alaa dhikrika, si faarsu, husni ibaadatika. Dhiisin tana, yaa nama muslimaan, dhiisin. Salaata cufa duubaan kana jechuun dhiisin. Mee laal, mee gartee dhaamsa Rasuulli salawaatu Rabbi salaamu alayhi Mu'aaziif dhaame. Nama jaalatu waan gaarii. Yaa Mu'aazaw, inni uhibbuka, siin jaaladha. أوصيك يا معاذ، لا تدع، hin dhiisin، في دبر كل صلاة، صلاة cufa duubaan، أن تقول jechuun dhiisin: اللهم، يا اللهم، أعني، na gargaari، على ذكرك. أين الذكر؟ ذكري quba qabnaa naafiyati aboo? Zikrii quba qabnaa? إلا ذكر الناس، إلا ذكر الباطل، zikrii baaxila malee zikrii Rabbii quba qabnaa? لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. Osoo guyya jette سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، osoo jette diliin tee osoo gartee، سبحان الله، homacha baaraallee taate. Rabbi siif dhiisa. Laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Maan jenne zikrii tana? Maan jenne zikrii tana? Maa zikrii tana heddummeessine? Yaa nama rakkate, maa zikrii tana heddummeessine tam? Laa ilaaha illaa anta subhaanaka inni kuntu min adh-dhaalimiin. Nabiyullah Yunus ibn Mattaa jee tana maan jenne? Maan jenne? Astaghfirullah al-azim alladhi laa ilaaha illaa huwa al-hayyul qayyum wa atuubu ilayhi. Wa shukrika, shukr huna asilan ashukru. Yaa Rabbi, gartee na gargaari si faarsuu irratti. Wa shukrika, galata si galfachuu irratti. Xiqqoo Rabbi sii godhe, alhamdulillah. Hangana sii ta'e, aboo Rabbi, aboo alhamdulillah, aboo Rabbiin kiyya akkana naa ta'e, Rabbiin kiyya akkana fayyaa naaf kennee, kunoo akkana mana jaarradhee, akkana kunoo gartee tortora qushaasha keessaan ture, kunoo gartee biyya. Ajaa'ib, ajaa'iba wallah. Idan wa husni ibaadatika, ibaadaa tee tolchuu irratti, gaarii irratti. فالوصول إلى منزلة العبد الشكور لا بد فيها من الاستعانة. Gargaarsa barbaaddi. Sadarkaa gartee ajaa'ibaa san dhaquudhaaf gargaarsatti haajamti. والدعاء والالتجاء, gama Rabbii deebi'u. وإلا فهي منزلة صعبة, sadarkaa hamtu. Sadarkaan ati gartee Nabiyullah Suleymaan maal jee kadhate? ربي أوزعني, yaa Rabbi na gargaare, أن أشكر نعمتك. الله أكبر، الله أكبر. Nabiyyi Rabbi waa inni jawlaan, nabiyyi Rabbi waa inni jawlaan, Nabiyullah Suleymaan عليه على نبينا الصلاة والسلام. Nabiyullah Suleymaan maal jee? ربي أوزعني, yaa Rabbi na gargaare, أن أشكر نعمتك, qananii tee akkaan galata si galchu, التي أنعمت علي. Qananiin naaf ati Rabbi tola nutti oole waan tabaati, obboleeyso, waan tabaati. Maan oofisa teessee dalagu jira, shir je'ee waa farrameetuma taa'ee nyaatu, abba gartee maxraga fudhatee waa xaraguun nyaatu, fudhatee clear godhuun nyaatu, abba waa meeqa dalagu, abba akka gabraatti gubbaa dhaabbatanii salaatatti hin dhiifne galee ibaadaatti hin dhiifne. ولكن أكبر نعمة, qananii gartee Rabbiin tola sitti oole, fayyaa siif kennee, galata Rabbii wallaalle. Duuba waan Rabbiin nuuf ta'e wallaalle, waan Rabbiin keenya nuuf godhe wallaalle. Galanni guddaan ati Muslima si godhee fayyaa sii kennee ta Nabiyullah Suleymaan أن أشكر نعمتك jeeni bar. ربي أوزعني أن أشكر نعمتك, ni'imaa tee gartee galata galchuuf, التي أنعمت علي, tanarra qananiite yaa Rabbi, Suuratu Namli irratti. فبدون معونة من الله, gargaarsa Rabbiitiin alatti, إلى منزلة عبد الشكور, sadarkaa gartee gabricha Rabbi galata galfachuu, sadarkaa san dhaquun ni ulfaatti. Amma ammatti galata Rabbii galchuu, amma amma zikrii godhuu ni ulfaatti, yoo Rabbiin nama gargaare malee. Jara keenya, waan goonu beeynaami. Za'aa 24 waan goonu beeynaami. Arraba keenya kanaan waan jennu beeynaami. Waan gartee as gubbaa haqaa oolu beeynaami. Nuti gartee baruu qabnu أن الشكر يحفظ النعمة. Dhaggeeffadhaa, dubbiin dhufte. أن الشكر, galanni ati Rabbiif galchitu, يحفظ النعمة, ni'imaa tee sii tiisa. Ni'imaa fayyaa teetii sii tiisa. Ni'imaa qabeenya keetii sii tiisa. Ni'imaa ilmaan keetii sii tiisa. Maal barbaaddamee kanaa ol? Ni'imaa ibaadaa ati keessa jirtu sii tiisa. أن الشكر يحفظ النعمة. قال سبحانه وتعالى, Rabbiin oltee maal jee? Yoo ana galata galfattan isiniif ni da'a. أليس هذا أكبر النعمة؟ Ni'imaa ajaa'ibaati mitun. فهو ليس فقط يحفظ النعمة وإنما يزيدها. Ni'imaa tee sii tiisuu qofaami, irra sii dabala. Alhamdulillahi, Rabbiin kiyya gartee akkana naaf tahee, akkana naa godhee, ganatti dhufnaa bar nama tujjaara gartee. Da'as ciramaan deemu. Tujjaara gartee huccuu ciramtuun deemu. Qabeenyaa yoo qabeenyaa ni qabaa mika ajaa'ibaa qaba. Shari'aan maal jettii warra kanaa kana? Warra kanaa kana maal jettiin shari'aan itti gad dhufna? Maal jettiin nama gartee odoo qabeenya qabu koota ciramaan deemu, huccuu moofaan deemu, kophee moofaan deemu maal jettiin? Shari'atul Islaam yaa tura. Idan ni'imaan galanni ati Rabbiif galchitu, galanni ati Rabbii keetiif galchitu, yahfadhu ni'imaa wa yaziidu an-ni'ima, siif dabalti. Wa yaziiduhaa, siif dabala, Rabbiin siif fida. Qaala Muxarrif ibnu Abdullaahi Ashikhiir, Muxarrif aalimni kun waan jee, li'an uufiya jee, aboo ani fayyaa Rabbi naa kannee, fa ashkura, galata Rabbii galchuutu, ahabbu ilayya jee, na bira jaalatamaa jee. Rabbiin fayyaa naaf kannee, dhagaye ijoolotti, Rabbiin fayyaa naaf kannee Rabbii kiyyaaf galata galchuutu na bira jaalatamaadha jee. An ubtalaa fa asbir. Rabbiin na mokkoree obsuurra. Kaafiraan si mokkoruu. Waan hin taaneen si mokkoruu. Rabbii kiyya amma amma galata galchuutu ahabbu ilayya, na bira jaalatamaadha jee. Ayna shukru? Aboo galata beeynaa nuti? Aboo obboleessu akkana kaa Rabbiin sii ta'e kaaboo. Aboo maal naa ta'a, aboo ani an Rabbiin anuma jiraa'uu. An Rabbiin anuma jiraa'uu jedhu. An dhagaan itti hare. Hiriyaan tiyya kunoo gartee fooqiis biyya ijaartee, maarree akkana taatee, wanni akkana akkana tahee, hiriyaan tiyya cufti gartee kunoo nagaya jirti. Ani kunoo hiraarumattiin jira. Gowwaa, takkaa dhukkubsattee ati? Takkaa dhukkubsattee nyaattee dhugu jirta moo beelaan bulu jirta? Nyaattee dhugutti hin jirtu. Fayyaa guutuun qabdu. Maali ati way waanni dilli kun? Waan hiriyaa teetii katabe ati irraa fuudhuu feeta? Hada itiraadu alaa qadarillah, qadara Rabbii, waan Rabbiin isaanii dabarse gartee harkaa fuudhuu feeta, dalagaa Rabbii seenuu feeta. Waan gartee sii katabe atillee hin loolamtu. Fayyaa ni qabdaa? Ee, fayya qabda. Nyaachuu jirta? Ee, nyaachuu jirta. Faxaraa laaqanaa hiraat inumaa karaarraa baataa uyi. Nagayaan masgiida kee dhaqii salaatii gali. Oowwa dhiisi. Nagayaan ibaadaa too duniyaatti cabsan danqaraa keessa fiigu. Lafa balleessita. Ati wooma qiyaasaa si kannu, dawaan kee akkasi. Dawaan kee akkasi. Wooma qiyaasaa si kannu, faxara laaqanaa fi hiraata kee nagayaan ibaadaa tee godhe. Gabroota isaa isaaf beeka. Gabroota isaa isaaf beeka, wattaaddara isaa Khaaliqa qofaaf beeka. Ka yoo itti kanne salfii duraa salaataa kuni jaba. Duniyaa yoo itti cabsine kun sirriin na gabbara. Kana yoon duniyaatti kanne kuni gartee ifiifuu ni kafraa. Kana gartee woma faxaraa fi laaqanaa harkachuu qaba. Isaaf beeka. Kalkuleeshinaan dalaga Rabbiin. Isaaf beeka. Odoo sin uumin akka waan ati dalaydu beeka Rabbiin. Odoo sin uumin waan ati godhuu teessu takka takkatti beeka Khaaliqni kee. Akkas ta'uu beeka. Waan Rabbiin gartee si amma waan Rabbiin ilmoo dhoorkeef namni beeku hin jiru. Nama garii jaartii ni fuudha. Rubbamaa ilmoon tun imtihaana gootee kafarsiifti fa'a. Mucaa Khadar gartee Nabiyyullah Muusaan Khadar jala deemee ilmi irraa barachuuf jala deeme. Ka Khadar gartee mucaa qabee laqaaqee, si galee, laqaaqee jechuun laqaaqee mormarraa darbe. Mormarraa darbee Allah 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 jee Nabiyyullah Muusaan. Aqatalta nafsan zakiyyatan bighayri nafsin? Hay! Sheekha maal si jala deemanii waa baratan jeen. Aqatalta nafsan zakiyyatan bighayri nafsin. Hay! Lubbuu namaa ta mucaan kun nama tokko hin ajjeefne akkaman lafaa kaatee nama ajjeefta? Alam aqul laka innaka jeen laal gajjabeessee. Alam aqul laka innaka siin hin jennee Muusaa na jala deemtee barachuu hin dandeessuu. Darasummaa obsitee deemuu hin dandeessuu sitti hin himne yaa Muusaa. Shoof. Mucaan kana maaliif gartee Nabiyyullah Muusaa Khadariin mormarraa darbii ajjeesi maaliif jeen Rabbiin? Mucaan kun gartee haadha abbaan isaa kafarsiisa. Min baabi saddi dharaa'i jedhaniin gartee odoo mucaan kun haadha abbaan kuchiifne dafnee dhaqqabna. Kalkuleeshina. Dalagaa Rabbiiti. Akkana dalaga Rabbiin waan gartee Rabbiin duniyaa si dhorkeef ni beektaati. Ahoo hiriyaan tiyya takka maarree goote makiinaallee ta ajaa'ibaatiin deemanii an tanuma dhiibaa dhiibaa jaan tanaaniin deemaa oola gifuullinyi naa dhiibaa takka ni beektaami. Naa dhiibaa santu si wayyaati. Rubbamaa yoo Paajaaroo keessa si kaayan, V8 keessa yoo si kaayan, dhaadannoo ta'e namni danda'u jiru kibrii. Kibriin ooftee ooftee ibidda si darbiti. Kibrii qabda. Ni boonta isaa barra makluuqa cufa boonta. Boona kee namni danda'u hin jiru. Boonni kun oofee oofee laa yadkhulul jannata man kaana fi qalbihi misqaala dharratin min al-kibri. Kibriin tun bareeduu fi makiinaa bareedduu oofuu miti. Huccuu bareedduu uffachuu miti. Makiinaa nama irraa sheekootiin maaluma jetti moo. Ay warra maarree kana nurraa dhiisaa, warra mudawwar kana. Hada akbaru kibrin. Sigalee baxrul haqqi wa gamxi naas. Haqa diduu fi nama tuffachuu. Akbaru kibrin. Ahoo ani riyaatee seete, ani riyaateeti V8 hin deemaa bar Allah V8 deema. Aboo anis V8 san maarree godhuu qabu. Akka dubartiin waliin dhaadattu nagarree mana maarree maarree seentee baata. Magaalaa isaaniitu ajaa'ibaati. Jaarsa gartee galgala xiit. Faateen. Baraadaan isaanii ka $500. Ruumiin isaanii ta ajaa'ibaa. Maarreen isaanii ta ajaa'ibaa. Faate maal taate ati? Warri Mahammad yoo akkasitti tolfate, ati warra Yuusufi akkuma warra Yuusufi jiraadhu. Jaarsa keetii hojii nagayaan akkuma gartee inni si jiraachise gartee akka waliin dandeessanii jiraadha. Akka warra abaluu jiraattanii isin. Tasii kannee galata galchi. Taanni harkattaa ijan dhiibini. Tasii kannee galata galchi. Magaarrajuma gartee babbareedaa amma mana keetti godhatte kana ka warra maarree san ge'u baatus, dura kana galata galchi, ka biraa siif dhufa. Oowwan kaasini. Jaarsa kee maraachini. Egaa. Hin maraachin Muhammadiin itti dhiisi. Abshir jiin. Hunoo laal. Hiriyaan tee numa daleeyti. Mana isaanii waan fakkaatu agartee atillee numa daleeyta. Isaan illee numa dalagan. Ati bika keessu beeynaa nuti. Maraachitee overtime maarree daleeysiftee khalaas. Kuni salaata quban qabu. Ilmii barachuu quban qabu. Muhammad eega ganama fiigee galgala gala. Isiin eega ganama fiigdee galgala galti. Imtihaan. Imtihaan. Waa takka. Salaanni hin jiru. Zikriin hin jirtu. Shukriin hin jirtu. Galanni hin jiru. Eega Rabbiin gartee isaan gallee gallakkise. Yabna Aadam tafarraq liibaadati siin jee bar Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Barni diddee bar. Barni diddee bar galata Rabbiin beeyta seete. Yabna Aadam tafarraq liibaadatii, yaa ilma Aadam ka'ii marxifadhu ibaadaa tiyyaaf, amla'u sadraka ghinan, qomatee tana gartee tujjaarummaan guutaa. Jaarsi gizee gabbee isiin ol seenti. Jaarsi gizee ol seene isiin ni baati. Haakadaa imtihaan kabiir. Akkana si godha Rabbiin. Si galata wallaale. Anfariirte. Jiruun akkana. Kaanis dalagu malee hin jiraatanii. Higa maare aboo mee aqiiduma tana maan dhiifneeti. Aqiidaa tana maan dhiifne ta gizee ati dura biyya faranjii dheeyte. Aboo bargaa namni hin jiraatu, bargaa jaartiilleen jala wabdi. Maarreen dala waba. Zaak maarree kana dala wabda. Hin jiraattu yookaan. Aboo kana nama jiraachisu Rabbi, obboleesso. Ati sababa xiqqoo Rabbi daleeydeetti gartee barakaa sii keessa kaa himraan fariirin zikrii hin beeytu, ati akka hin beeytu. Wayillaa tafaal yoommoo ibaadaa marxifatteen goone, wayillaa tafaal mala'atu yadaka shughlan, harka keetiin busy si godha. Maali boo busy bar. Aboo koo salaat kaa masgida busy. Aboo kottu kaa maarree godhi busy. Dalagaan immoo busy mi beekadhu. Salaanni Rabbi busy. Sigalee soomana hin dhaqqabu busy. Zikriin dhaqqabu busy. Quraana hin dhaqqabu busy. Nama walitti araarsuu hin dhaqqabu busy. Malaatu waan takka nagartu. Illaa imtihaana. Waan qabdu waan argatteen kara Rabbii gartee waa godhuun beeytu. Anfariirtee waluma qabda akkaawuntii wali guuri. Wali guuri. Wali guuri gara geessitu laallaa. Wali guuri qabruma dhiiftee deemtaa. Waan jee Rabbiin duuba gartee mala'atu yadaka shughlan, harka kee busyn godha, walam asudda anka faqraka. Sirraan cufu gartee faqrii si bana. Si galee? Faqrii miskiinummaan si banaa siin jaabar. Akkasi dawaan. Daleyda daleyda waa takka gara san kutaa. Saboo ama meeqaan biyya tana jira. Ijoolleen xixiqqoon dhufte takka gartee ta biyyaa amma biyyaan dhufte, ta biyyaa dhufte numa daleeydii kunoo barakaa. Ijoolleen ibaada goota. Ijoolleen ni salaatti kaaba. Ati ama. Ijoolleen amma dhufte tun daddalagattee dhaaxaaxaa haadha abbaa gargaartee, maal gootee, manguddoo gartee hajjii geessitee, manguddoo mana jaartee, galata Rabbii galchiti. Teessee ijoolleen zikrii gooti. Wayka keetii xanfariira qabdi. Anfariirti ati. Sigalee wa ammaa bini'mati rabbika fahaddis. Ni'imaa Rabbi sii godhe himuu beeytaati. Wa ammaa bini'mati rabbika fahaddis. Aboo, waan Rabbi sii godhe gartee odeeysi. Odeeysi, haasawi. Aboo, Rabbiin kiyya akkana naa godhee, haadha abbaa kiyyaafillee akkana gartee Rabbiin kiyya fayyaa naa kannee, dalagadhee abbaa kiyyaa mana jaaree, abbaa kiyya gartee hajjii geessee, anillee akkana ta'ee. Maa galata Rabbiif hin galchine? Maan himne? Maa sirraa hin mul'anne? Ni'imaan Rabbii subhaanahu wa ta'ala sii godhe maa sirraa hin mul'anne? Maa manni kee hin bareenne? Maa qaamni kee hin bareenne? Maa huccuun tee hin bareenne? Tahaddus al-abdu bi ni'matillaahi alayhi lahu uddatu ma'aani, maanaa hedduu qaba. Minha an yuraa athara ni'ma, asara gartee ni'imaa, qananii gartee waan Rabbi sii godhee sirraa mul'achuu qabdi. Kamaa jaa fi hadiisin sahiih, qaala ar-rajulu min as-sahaabati, gurbaan tokko gartee sahabaarraa, idaa anama Allahu alaa abdin ni'matan فإنه يحب أن يرى أثر نعمته. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gabricha isaa tokko wayita waa godhe irratti arkuu qaba. Huccuu uffatu irratti arkuu qaba. Mana isaa irratti arkuu qaba. Wanni ati nyaattu si bareechiti. Ati anfariira si buuse, oduma gartee tanan tuqu tanan tuqu jettuu dhukkuba biraa si dhufee, daabboo goyduu irraa galta. Ati immoo silaa miliyeenaraa beekadhu. Daabboo goyduu fi bishaan qofa dhuyda. Kaan nyaata cufa fi gara galchaa nagarre. Ahoo, nuti gaa nagee qabnaa, numa nyaanna cufa, waa takka hin taanu jaa. Si galee san niimaa keessa jiraa beeki. Ati niimaa kam keessa jirta? Egaa buleessoo. Idan duuba gartee akbar. Ja'a rajulun nabi sallallahu alaihi wasallam, gurbaan tokko ergamaa Rabbii dhufeeti, wahuwa qashafun alhay'ati jechuun wasakul jildi jechuun huccuun isaa tortora qushaasha ajaa'ibaa qabdi. Ergamaan Rabbii kana laalee, hadiis sahihaati bar, akkana laalee, faqaala lahu nabi sallallahu alaihi wasallam, hal laka min maalin, aboo horii qabdaa jeen. Gurbaan huccuu isaa tortortu, huccuu isaa tortortu, huccuu inni uffatu gartee huccuu moofaa uffatee dhufe. Ergamaan Rabbii kana laaleeti, hay gurbaa jeen, hal laka min maalin, horii ni qabdaa jeen. Qaala naam, ee niin qaba jeen, gaala hanganaan qaba, re'ee hanganaan qaba, waa gabroota lachuu qabdi. Boo hay, odoo gaala dila kana qabdu huccuu xurii tanaan deemta? Odoo re'ee dila kana qabdu huccuu xurii tanaan deemta? Odoo gartee gabroota dila kana qabdu huccuu xurii tanaan deemta? Gurgurattee huccuun bitattu? Odoo dukkaana qabdu, odoo kaampaanii gartee za'atti gartee waan wayyaa sii kennanii huccuu xuriin nuu deemta? Eenyuuf ol keessa? Ahoo, bar tana baasuun ta'u meeqa moo suufni kun jaa ni gaafata. $300 yoo jaa, oo boo, $300 kan kana baasa. Si galee dhugaa israafni ni jira immoo qiyaasa qabdi abbaa. Israafni ni jira immoo ati huccuu bareedduu takka, si galee bara irraa xiqqeessineeti bara doolaarri, suufni $5,000 ka jiru ni beektaa? Suufni $3,000 ka jiru. Agartee warri gurguddaan, pirezidaantonni fi warri gurguddaan biyya bulchuu uffatu. Hin beektaa misan? Wallee quban qabduun isaati. Si galee shamiza $1,000 jira. San bitii miti amma. Waan nagayaa uffattee, huccuu bareedduu, inna Allaha jamiilun yuhibbul jamaal. Waan bareedaa uffadhu. Awoo, tanaan hirrisaa, awoo ammaas $300ttiin suufa kana bita. Awoo, akka wanti lakki yeroo olumaan kaa ilmaan tokkoon guddisaa maarreen godhaa. Hay, ilmaanis guddisi, atilleen bareedi. Si galu jiraame. Idan duuba Rasuula Islaami waan jeen, aboo akkami jeen ati. Hay, sirraa arguu qaba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. وقد جاء في حديث صحيح قوله صلى الله عليه وسلم إذا آتاك الله، دقيقة جولتي، إذا آتاك الله، ويتربي سيغني، مالا، هوري، ويتربي سيغني، فليرى، ها أرقم، ها ملتو، أثر النعمة الله، asarri ni'imaa Rabbii, faanti ni'imaa Rabbii gartee mul'achuu qabdi. Bareedina huccuu teetii, kophee tee. Hin agarree nama gartee kophee tana takkittuma tana hanga baa kophee sadii fi kana bitatte. Ammaa sitti himna. Si galee takkittii eega qabe gadi hin lakkisu. Dhukkeessee achi darbee ta biraa fida ammaas. Hayi maal taate hoo? Asar ni'imaa. Asara ni'imaa hadiisaa sitti himu jira. Waan bareedduu sirraa arku Rabbiin sii godhe, qabeenya siif kannee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sii kannee haa sirraa mul'attu jeen Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Idan iza ataaka Allahu maalan, Rabbiin wayta horii sii kanne, falyuraa atharu ni'mati Allah alayka wa karaamatuhu. Kabajaan tolli Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sitti tole akbaru ni'imaadha duuba tun. Makiinaan ati har'a deemtuun makiinaa ajaa'ibaati, haareya. Manni ati keessa jirtu mana afur sadii. Kaan keessummaa bula, kaan ijoollee teetii bula, kaan jaartii hojii ati bulta. Firaashni sadii je. Firaashni manaa lama. Adii saniin dagadhe. Tokko ka sheeyxaanaati, tirfiin godhan firaash. Maal nuuf fidden jiini. Idan ka sheeyxaana irra bulu gartee firaasha tirfiin godhinati. وقال في الحديث الصحيح إن الله تعالى، ربين oltehe waan jee، إذا أنعم على عبد نعمة، qananii takka wayta Rabbiin gabricha isaarra tola oole، يحب أن يرى أثر نعمة عليه غير صرف. Laal, kunoo israafaan maletti ولا مخيلة, ittiin boonuun maletti. Laal, israafaan malee suufa bitatee, suufa doolaara kumaffaa bitee, laal godhee bar if lallaalee daqiiqa meeqa guutuu karaa irratti if eegaa deemu. Dhiisifirraa kibrii akkasii. Awa kiyyaadha maa ish ani riyaateeti meeqa kun beektaa? Gatii isaanii beektaa? Deem laali mee. Abshir, abshir, dhaadannoo akkasiillee dhiisi, israaf akkasiillee dhiisi. In israafin maallaqa horii kee hin facaasin. Boru gartee laa kunoo jee namuu sirraa guurratee gizee ati dhabde, laal kunoo kaluma bargaa horii qaba, horii facaasee itti taphate siin jaan. Akkas jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala rasuulaan salawaatu Rabbi islaam alayhi. Qiyaasa baasi, wanni cufti qiyaasa qabdi. Ikonomii manaajmentii gartee akkaataatti manaajmentii biyya bulchitu sitti himti shari'aan islaamaa. Akkaataa lafa sii keessi ikonomii si barsiifti. Kulli Quraana Rabbii kana keessa wanni hin jirre hin jiru. Injiinaringii feetus ni jirti, doktorummaa feetus asuma keessa jirti. Kulli shay sigalee. Idan namni gartee qiyaasaan israafaan maletti ni'imaa Rabbiin godheef mul'isu ولا تكتمها, hin dhoysin، لكن من غير إسراف ولا اختيال. ولذلك بعض السلف waan jaan gariin gartee salafni warri gartee nu dura dabre: لا تضرك دنيا, sin rakkiftu duniyaan شكرتموها, duniyaan ati gartee galata Rabbi itti galchitu sin rakki umaa sin gootu. ولو أظهرت نعمة, qananii Rabbii yoo mul'iftee، وأنت شاكر, haala gartee Rabbiif galata galchitu yoo qananii Rabbii mul'ifte, Rabbiin sumaa fidaa jechuudha. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala: والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود. آية بكتنان فيها إن الإنسان لربه لكنود. إن الإنسان، قال بعض المفسرين, gariin gartee mufassirtoonni لكنود tana maal jedhanii fassaran؟ الذي لا يشكر نعمة الله, namticha qananii galata Rabbiin galchine, Rabbiif galata hin galchine, ka Rabbiin duniyaatti cabsee mana jaarratee paajaaroo gartee gibbii isaa keessa dhaabbattu, ka jaartii nagayaatti kannee. أربع من السعادة وأربع من الشقاء waan jenne rasuula islaami hadiis sayyaatiin. أربع من السعادة gaarii lama ji ومركب هنيا je, yaabbii gartee ajaa'ibaa ka qabu, makiinaa jechuun makiinaa haariyaa, والمرأة الصالحة, jaartii raaziyaa. Afran kana namni harkate أربع من السعادة, waa afur milkii irraa. Namni mana bal'aa qabu, namni paajaaroo ajaa'ibaa qabu, namni jaartii raaziyaa qabu, namni ollaa nagayaa qabu, أربع من السعادة, milkii ajaa'ibaati. أربع من الشقاء, waan immaas faallaa kana, waa afur hongoo irraa. Hongoon faallaa sani gaa faaxee. Dhukkee nama kaaftu. Ollaa dhukkee nama kaasu. Mana rakkataa, mana xiqqaa, boorsaan achi gubbaa dibsirra jiru. Asiin gartee mee boleessoo gartee laalmee mashaqqaa. Makiinaa isaa ganamu gutaka gaazatti wanni godha. Gutaka gartee zeetarraa jijjiira. Gutaka maarree cabe. Karaa dhaabbatte. Abonaa dhiibaa. Biyya biraa yoo taate gaa fuudhanii darbanii ganda kushaashaatti. Makiinaa gartee mashaqqaa isa keessu. Arba'u min ashaqaawaa jedhaniin hongoo. Idan lakanuud jechuun tun inna al-insaana lirabbihi lakanuud. Alladhii laa yashkuru ni'mata Allah jechuun nama gartee qananii Rabbii galata Rabbiif galata hin galchine. Qaala Hasanul Basri rahimahullah anil kanuud kanuud irraa dubbatee waan jee alladhii ya'uddu almasaa'ib alkanuud jechuun haboo dhiiroo tiyyaa fi teebbaan alaaladhu alkanuud jechuun tee jechuun jee Hasanul Basrii waan jee aalimni guddaan alkanuud jechuun inna liisaan lirabbii lakanuudiin tun alladhii ya'uddu kalakkaawu almasaa'ib musiibaa Rabbiin isa godhe musiibaa waan balaa gartee isa buute balaa isa buute rakkoo isa buute lakkaawu wayunsi ni'ma qananii Rabbii dagatee waan ta'e lakkaa'u. Rabbii kana na godhe ni dhukkubsata, aboo Rabbumaa kana na godhe, miilaa caba, Rabbii kana na godhe, namaarraa du'a, Rabbii kana na godhe. Si galee deemee baqatee biyya biraa dhaqees ani kunoo ama 10 ama 20 ama 15 as na kaayee hiriyaan tiyya kunoo deemtee dalagatti an Rabbiin asin na hidhee maalittiin beekaan waan si hidheef beeytaati beeytaa waan asin si hidheef beeytaa beeytaa hin beeytu. Yaa Rabbi kee egaa asin wanni na goote yaa Rabbi narraa jijjiiri jii kadhadhu. Sirraa jijjiira. Yoo kadhatte irraan dhabdu. Nama hedduu tokko gaaf tokko sheekha barga Ameerikaa tana sujuuda keessa kadhannee dheeyne. Galee sujuuda keessa kadhannee yaa Rabbi Ameerikuma nu geessi jennee. Dhugaa dhugaa laa shakka fi daalika san. Idan ati waan kadhatte Rabbiin sumaaf godha. Ka sujuuda keessa kadhatees Ka salaata keessa kadhatee sujuuda keessa kadhachuu laalka. Sirri dhuga. Kara 2005 fi 4 fi 6 fi 7 kana gartee gizee namni Ameerikaa tana fixatee filaayitii eeggatu. Oo dhamaa ani haaf Ameerikaa barsiin jaa. Si gala jira. Haaf Ameerikaa baran. Idan duuba gartee idaa jalasta ma'ahu jee Hasanul Basriin wayta isaa hojii lafa teeyse wayta isaa hojii teeysu qaala laka waan siin ja'u saara lii musiibatu kaza akkana na godhe Rabbiin akkana na godhe as na fidee maarree na godhe walaa yahdusu walaa yadhkuru shay'an min ni'matillah qananii Rabbii irraa takka hin dubbatu takka fayyaa naa kannee kaleen tiyya lachuu nagee qabdi sombi kiyya nagee qaba onneen tiyya nagee qabdi harki kiyya nagee qaba hin lakkaa'unne hin beeku. Dalagaa isaatii miti tun. Tun dalagaa isaatii miti. Maraataa huccuu darbee qullaa deemu aqlii isaatii fi tana walin laalee alhamdulillah hin beeku. Allah yaa Rabbi galanni si haa ga'u. Maraataan qullaa sila akkasi deemuu fedha. Qullaa akkasi deemuu fedha. Qushaasha irra deema. Maraatee qushaasha irra deemu ati immoo bikka gartee nagayaan nagayaan aqliin tee nagaya dalayte. Ayna hadha ni'ma qananiin tun mee akka saarte yaa mee nama gartee shukrii Rabbii galata Rabbiif galchuu dide akka inni ibidda seenu dubartiin ni'imaa jaarsaa kafarte ibidda ni seenti moo seentu ni seenti moo seentu ni'imaan jaartiin ni'imaa jaarsaa kafarte ibidda seenti fakkeeyfa man kafara bini'matillah yaa turaa subhaanallah mee dhagee qajeelotti Inna Allaha axaanii kaza wa axaanii kaza jechuun beeku. Hin beeku. Tanaaf waan jee Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi dubartii irraa wayta dubbatu. Fi wasfi nisaa allatii jaa min asbaabi dukuulihinna annaar. Dubartiin maal irratti ibidda seenuu dandeesse? Maal jee Rasuulli Islaami? Law ahsanta osoo tola dalayde ilaa ihdaahunna dubartii tana addahra amata guutuu yoo tolatti oolte thumma ra'at minka yoo waan takka agarte shay'an waa xabi'aa isiiti qaalat waan jettu maa ra'aytu minka khayran qaxxu takkaa yoomnu waa naa goote itti faaxeen gizee aarte if hin beeytu gizee aarte bituuf abaayaa magaalaa dhaqe bituuf. Waan isiin feetu gartee magaalaa yoo dhaqe yoo ifi bitate ifi bituuf. Ka takkaa isiin gartee magaalaa ifii dheeyxee hin bitanne. Takka isiin jirti beeki, jaarsi akkasii ni jira, jaarsa ajaa'ibaa jira. Jaarsa ajaa'ibaa jira. Ka yoo magaalaa ifii waan takka bitate isiifis bitu. Godhuuf. Tanumaatu guyya tokko gartee ergatti. Mee looshina maarree biti jettiin. Rabbi isa kaasee dagate. Waan biraa bitee. Allah. Si galee tiyya silaa qabaattee dura tana bitta. Maal waa naa gootee beeytaan? Khalaas, balleeysite. Ni'imaa waan inni amata guutuu tolotti oole guyya tokko balleeysiti. Yookaan walitti aaran, yoom takkaa waa naa gootee beeytattiin. Achitti gartee maal gootiree? Ibidda sii seenti. Yakfurna waan jee Rasuulis, tasaddaqna yaa ma'ashara nisaa, tasaddaqna jeen, yaa jammaa dubartii sadaqadhaa. Bima jettee maaliin ibidda seenne? Akka harree adiitti gartee jannata keessaa dhabamneef ibidda maaliin seenne bima jetteen? Yakfurna jeen Rasuula Islaami deebisaa deebiseef. Isiin lafaa kaatee faateen bima jetteen, maaliini? Yakfurna jeen Rasuula Islaami, ayakfurna billaa, Rabbi kafarree? Laa jeen, yakfurna al'ashiira, jireenya jaarsaatti kafarran, jireenya jaarsaatti kafran. Qananii jaarsaan galatoomi jazaakallaahi hin beekan. Namni qananii jaarsaa kafree ibidda seene, fakeyfa man kafara bini'matillaah yaa turaa. Namni qananii Rabbii kafre akkam? Tanatti hin jirru naafeti. Rabbiin maal naa godhe? Rabbi dhagaan itti hare. Rabbi maarreen godhe? Silaa si dhukkubsee siree hospitaalaa guyyuma tokko teesse. Sakaraata gartee oksijiina si kaayanii jettee hafuura darbitee onnette, Alla yaa Rabbi, waan takka hin fedhu, nagayaan asumarraa siree tanarraa na kaasi. Xabiyaa ilmaa namaati. Masgiidaan bahu yaa Rabbi, an wallaahi masgiidaan bahu, harruma asii na kaasi. Gizee ka'ee masgiidni hin jiru. Eessa jira? Dalaga jira. Hawa maali masgiida hin dhayne? Afi kaani dhayna boo, torbaan dhufuun gartee akkasitti gartee qaama dhiqadhee akkasi salaata eegala. Aboo kalee sireerraa akkas hin jenne? Aboo jenne gaa, maali fayyine? Shuuf, haadhaa min xabii'atil bashar. Illaa nama Rabbi rahmata godheef malee. Illaa nama Rabbi rahmata godheef malee. Yabna Aadam. Yabna Aadam. Yaa ilma Aadam. Taa'ifitti hin taphatini. Taa'ifitti hin taphatini, qananii Rabbii, shukrii galata Rabbii kana wallaalin. Taa'i galata Rabbii wallaalin. Billah alayk. Galata Rabbii wallaalin. Ra'a Bakr ibn Abdullahi al-Mazani. Bakr ibn Abdullahi al-Mazani gaaf tokko hammaala tokko yaammate. Mee dhaggeeffadhu qajeelotti, qissaa tanaan sirra qara. Tanuma sirra qareetii sirraa cufa. Hammaala tokko arke. Hammaala yaammate. Aalima Bakr ibn Abdullahi al-Mazaniin kun aalima. Hammaala yaammateeti, kottu meeshaa tana naa fuudhi jeen. Walii galan, hangana naa kafalta haya. Hammaalli meeshaa firra kaaye. Ba'aa firra kaayee eega. Astaghfirullah, alhamdulillah, astaghfirullah, tanuma jechaa deema. Hay jeemma Bakr ibn Abdullahi Mazaniin, hammaaltichi hanga ba'aa firraa fuudhu tanuma jechaa deema. Alhamdulillah, astaghfirullah, alhamdulillah, astaghfirullah, alhamdulillah, astaghfirullah. Fanazartuhu, niin laale jee, hattaa wada alaa dhahrihi, duudarraa wayta firraa lafa kaa'e, waqultu lahu, waaniin je'een, amaa tuhsinu ghayra haadha? Hay alhamdulillah, astaghfirullah, alhamdulillah, astaghfirullah, tana malee hin beeytu yaa hammaala jeen, yaa hammaaltichana, tana malee hin beeytu jeen zikrii jennaani, ghayra alhamdulillah, astaghfirullah, tana malee? Qaala balaa, niin beeka jeen, ta biraallee, uhsinu ghayraha, ta biraallee qacollottiin beeka, zikrii biraallee, quraanallee qara'uun beeka. Aqra'u alquraana fa'ahmadullaha, Rabbii kiyya gartee alaa ni'amihi, qananii inni naa tola oole irratti galataan galfadha. Hammaalaa ja'a. Hammaalaatu kana jechu jira. Alhamdulillah, astaghfirullah, alhamdulillah, astaghfirullah, ba'aa firra kaayee qarshii lama fudhachuuf, qarshii fudhachuuf. Ati immoo ofisa keessa teessee qalamaan alhamdulillahi dagatte, billaa alayka. Paajaaroo makiinaa tee oofachaa, mana kee ka ajaa'ibaa, ka bishaan itti gadi hin seenne, ka waan takka hin seenne, alhamdulillahi sirraa dhaban, billaa alayka. Ayna shukr? Ayna shukr, billaa alayka? Mee galanni Rabbii galchu jiru? Duuba waan jee Bakr ibn Abdullah al-Mazani, waan jee, alhammaalu afqahu minnii jee. Alhammaalu afqahu minnii. Alhammaalu afqahu minnii. Afqahu minnaa. Hammaalticha gartee kanaatu ba'aa firra kaayee alhamdulillah astaghfirullah alhamdulillah astaghfirullah jechaa deemu kanaatu afqahu minnaa. Nuti warra maraatee gartee duniyaan maraachite. Akka kiyyaa fi keetii kana. Ka duniyaan dhaabaa dhaabbata ka duniyaan macheessite.